Akka beeksisaatti hojjennaan nutti ergitaa naan jedhan itti dhufutti mucaa gammachiisee bar abdachiisee bar jara dubbisee ijoollee wali qabeetiin jaaru jira, guruppii jaareetiin gorsaa jira, sinna erganii fiidoon sirraa waraabaa guruppii keessattiin ergaa. Waan loolii kontiraata 2000 yee baay'ee, walumaa galatti birri 7000 Itoophiyaa mucaa. Aboo Ustaaz namni Beesiin nama Garsaa Rabbii birallee keessa haa nyaatu, nama haala kana jiru akkamiin nyaata dabbaarri. Wallaahi ustaaza kiyya, mucaan kun edee miseengaraan namaan na fide, fincaan fincaanan viidiyoo keessatti mucaa kana maddii ta'a, wallaahi wallaahi fincaan fincaanii. Mucaa ammatti agartu kan amma namaa wallee fuudhee kursii gubbaa ka'ee waan akka xaawulaa duuba ka'ee na fakkaata malee edda luqaa keessa ciisaa, fincaan inni fincaane miikaa shaantii keessatti as isa maddii ta'an. Irkadhee sin taa'uudha jira dabbaalla irkadhee makaddaa. Kun ustaaza la. Kun Duuba ustaaza mee kiyya rabbi ilaala. sodaadhaa. Mee addunyaan Amma kun badde fincaan badde ilaala. Mee laalaa nama kana fincaan duraa namni akkami maallaqa nyaata? Kun olaanaa jara keenya. Nama 1900 Amma nama jirtanii hundi kana keessa taa'ee nama. fincaan irraa akkami maallaqa nyaata, rabbi Nammo sodaadhaa. artistii saphee finjoo sanii misa dabbal. Kanuma kun kan inni suuraa isaa asirra kaa'e kana. Kan. Harka akkatti. Okay. Habibi, akkaawuntii ni qabdaati? Nin qabee. Akkaawuntii mataa keetii ni qabdaa? Nin qabee. Hayyee, dhageeffadhu. Kan si gargaaru Rabbi. Rabbii gaditti kan si gargaaru Oromoodha. Oromoon sun ammaas as jirti, si dhageessi. Okay? Birrii sapheen si nyaate san birrii Itoophiyaa 7000 mi? Obboleessi keenya maammee poolisii dubbadhu. Qarshii 10,000 siifin galcha, ammaan sii galcha qarshii 10,000 akkaantii na erge. Qarshii 7000 inni si nyaate san irratti qarshii 3000 daanee maammeen kophaa isaatti 10,000 si erga. Tokko qabaddaa. Allahu Akbar. Qabaddaa. Maammee poolisii hundi keessanii beeytanii qabaddaa. Okay. Akkaawwantii migista kan namni hundi haa qabatu. Ammuma eebirri seenaa migista kaa gammachiifnu. Birriin kan kee ni jira biroo. Birrii ni qabdaa? Ni jira, ni jira. Hunda Birrii si wajji. gammachiisin ijoolleen amma Yaa. seentee haa waan dandeessu nama irra sii darbee aara kana nu Okay. baasa. Natti mi'ee birrii kee dafi. Yoo sapheen nama gargaare malaalla. Ebirriin tun maali? Ebirriin maqaa biraatti ittiin jirti. Rakkoon qabu, natti himi. Garuu anuma kan itti fayyadamu. Rakkoo takka qabu, natti himi. Rakkoon qabu maquma. Okay, rakkoo qabu, natti himi, 09 09 natti himi. 09 86 86 28 28 50 Ayyee. 57. 57, maqaan eenyu? Muktaar Ali Abdallaa jaa. Muktaar Ali Abdallah. Amanni dalagaa mi'a birriin keessan? Ni dalaga, ni dalaga, anumaa. Okay. Kunoo laala Abbaan eebirri birrii san. Ayyi Hamza, Hamza dubbadhu. Birrii qabadhaati namuu gis takka akkaawwantii eebirrii teessa keessa gasseenaa. Akkanuma ijoolleen feemasiidha jettee ganda keessa teessee birrii har'arraa nyaatte sani dachaa goonee irra buusnaa fi namuutu eebirrii kana fudhadhaa gasseenaa eebirrii keessan keessa. Seenaa fi Daqiiqaa warri takka birrii booda qabdan. Seenaa hundi keessan. Akkaawwantii illee nu qopheesse dabbaal, daqiiqaa takka booda akkaawwantii illee warri akkaawwantii Ayyee. afaan itti migis takka akkaawwantii. Akkaawuntii obbo Takka sirrii dhaggeeffadhaa. Warri Itoophiyaa, warri Somaaliyaa hadaraa Rabbii mucaa jalatti fincaanee jalatti udaanu ijoolleen biyya keessaa si gargaarettee birrii irra nyaatte kana ni gargaaraa bira dhaabbanna warri jettan. Warri fayyaa qabdan kan waan Rabbiin isin kan harka keessan irraa qabdan Hamzaa Keejaa Birnu bira jira. Hamzaa Hajii ni jira. Absabardii ni jira. Mucaa kana eebirriin isaa asirra jira. Warri eebirrii qabdan eebirrii keessan keessa seenaati. 1000, 5000, 10,000, 15,000, 20,000, qarshii 500 maan taane ni fayyadaan. Ni fayyadaan. Rabbiin deebisee sii kannate immoo fayyaa qabda, birrii qabda, Rabbiin si kanne isa obboleessa kee hiriyaa kee kasilaa cee carraaqatu Rabbi akka waliin maree kaa'ee waan qabdurraan tuffatini 100 maan taane xiiqii keessa seenaatii miira keessa seenaa, waan qabdanirraa eebirrii kanarratti arjoomaaf. Eebirriin kun harka isaa jira. Daqiiqaa 10 15 booda eebirrii kana lafaa fuuneeti birriin meeqa akka irra galte laallaa. Ammumarraa kaasaa warri eebirrii qabdan eebirriidhaan waan qabdan keessa nu buufadhaa, akkaawuntii illee isinitti hima. Abu Sabraddiin, welcome. Akkaawuntiin isinii hojii takka. Akkaawwantii gis takka dhaa wali dhaabiim nama akkaawwantii jiru kana hunda aara baasna. Ayyee, hoggu takka hundi keessan qophaa'aa. Hoggu takka hundi keessan naa qophaa'aa, warri eegala jirtanii maamii kiyya naa obsi dubbadha. Warri eegala jirtan yoo bilbila lama qabaattan bilbila tokko tokko fudhadhaa. Mana lakkoofsaa keessa seenaa. Warri qalama qabdan dabtara irrattis haa ta'u harka keessan irrattis naa qabadhaa. Hamzaa Sheekh Jaabiriin na erge je'ee gurbaan kun maallaqa kana nyaatee miskiina gartee harki naaffate kanarraa maallaqa nyaate jechuun namni tokko ka amma boodaafillee Hamzaa Dabbaal ebalu jinnii je'ee deddeemu yoo jiraate bakka amma nutti hin Isaan mootu sirraa himaa godhatti galatoom itti fufaa. Itti fufi fayyaa ta'e. Okay, warri eebiriidhaa ka Itoophiyaa keessa jirtan, ka Somaaliyaa keessa jirtan, eebirri mucaa kanaa qabatan jee yaada. Obboleessa kiyya muutiif irraa kaasiti akkaawuntii kanatti magu takka. Rabbii isinume sodaadhaati warri eebirri mucaa kanaa fudhatanii itti bilbilu jirtan itti bilbilina. Rabbi sodaadhaa ittiin bilbilina. Ittiin bilbilu jiranii mi? Ittiin bilbilu jiranii. Bu'i deebi, bu'i deebi. Koo gabbu'i deebi. Deebi obboleessa takka takka barreeffadhu. Ittiin bilbilinaa. Rabbi ijaa ittiin bilbilinaa. Bilbila tokko qofa qabaa. Yaasin ati akkaawuntiin si bira ni jira. Kadeen amma duraa san isaa yoo dhaluu jira. Viidiyoo bara sadii dura bar Hamzaa kiyya. Ama sadii dura warraa miti. Okay. Takka takka barreessi obboleessa kiyya asirra jirtaa bitaa juukeettu. Takka takka barreeffadhu. Takka takka barreeffadhu. Akkaawuntii isiniif hin maxxansaa qoyaa warra akkaawuntiin jira jiran ana dura. No akkaawuntii sobaa kottu biloogiin su godha almaa haadha rafu. Biloog godha warra akkaawuntii akkanumatti fiiqaa kan kottu. Hattuu akka gurbaa kanaa jettisu kottu biloogiin su godha. Taajuu nama jamoollaa deebisaa yoo agartani modetara. Taajuu takka takka barreessi. Ammumaan galchaaf akkaawuntii natti himaa. Qoya ammas maamee kiyya olaa deebi'u. Takka takka barreessi taajuu jennaan uummanni guutuun takka takka barreessi akka waan waa argachuu deemanii bakka tana. Auzu billah. Takka takka barreessi taajuu jennaan uummanni guutuun takka takka barreessi akka waan waa argachuu deemanii bakka tana. Auzu billah. Okay, mee viidiyoo kee bani brother. Ni dandeessaa? Sagaleen si akkaawuntii kanatti himi amma. Okay, mee viidiyoo kee. Aboo hin bilbilinaa eebirri koo isin kaasaa. Hamza rakkoo ta'uu hunda sii qaba. Silkii kana kaasi kaasi koo akkaawuntii irratti argataniif. Ish maali uummanni kanaa. Hin dawwalinaa eebirri irratti. Dabbaal kaas. Maal faayidaa isinii qaba? Dabbaal kaas. Dafe akkaawuntii natti himi walisi. Kana Akkaawuntii kanatti himi. 1000. 1000. 1072. Okay, cuba coba. Koi, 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 koi. 1000. 72. 72. 71. Garaarraa kaameeraa ol deebisi dabbaan ni kuchiisaati. 71. Musaa jara koodha. Isaan namaa kana gurgura miti. Okay, 71 cuba coba. 52 57. Garaarraa xiqqeessu gad siise akkanatti garaa keetirraa. Mee qoya akka hanga akkaawuntii fudhannu rakkoon qabu maan godhu. 52 achi booda yee. 52 deeme. 57 5. Akkana ta'e. Gabbuu akkanatti. Kanuma akkaawuntiin dubbisaa mee asirratti warri sirrii jirtan. Kanuma sirriidha. 1072. Kanuma dabbaal. Okay. Maqaan eenyu maqaan abbaa akkaawuntii? Maqaan Taajuu Qamar. Taajuu Qamar. Hayyee jara keenya warra rabbi isin laafise kan dandeessanii qabadha asirratti akkaawuntiin kasaa kana warri ebirii illee qabatan jee yaada. Ebirii irra bilbila osoo hin taane waan qabdan achirratti ergaa finnee isin dura keenye asirratti. Dhiifama. Taajuu Qamar Taajuu Qamar Abdurrahmaan. Taajuu Qamar Abdurrahmaan akkaawuntiidhaan kan isinii bahu warri dandeessan ka biyya keessa jirtanis ka biyya namaa jirtanis ka amma dandeessan ka boru dandeessan yeroo dandeessanitti hundi keessan bira qabadha akkaawuntichaa. Rakoo gabbin irraa. Bitaa. Gabbi. Okay, akkaawuntii qabattan jee yaadu hundi keessanuu. Akkaawuntii koomenti godhuun dirqamaa miti asumarra qabattanii yoo barbaadan suuraa kaafadhaa irraa. Yoo barbaadan bilbila Maqaan eenyu jette dabbaan? Taajuu eenyu jette maqaan? Maqaa ittiin biroo. Taajuu Qamar Abdurrahim Abdurrahmaan. Maame sii galee. Qabadee jira rakkoon kun kalaas hin galaa. Okay. Taajuu Qamar Abdurrahmaan akkaawuntii qabattanii. Birriin kan keessa erga jiraa? Ee. Okay, eebirri sun as keessa jira moo jawaal biraa keessa jira? Kanuma keessa jira, kana keessa jira. Okay, amma waan eebirri irratti dhufu ni agartaa mi? Maali gubbaarra dhufaa jira. Bilbila Okay, bilbila kan biraatiin seera. Namni as gudduu ni jiraami? No, dhisi wantaan ni jira isin bira ka eenyu ka mucaa dadar eenyu hafizee dadar ni jira? Haafizee dhaatiin seenu. Okay. Akkaawuntii hafizee takka takka naa barreessi ayya. Hafizee takka takka naa barreessi. Isirti ma? Oi. Eeyyu argadhee jira hafizee ayya. Hafizee qabi ol seen. Hafizee keetiin fiidoo naa banii jawaala bakka bareedu takka naa kaayif. Yaa kan isaa fuudhi dura rakkoon qabu kootu kanaan fiidoo bani. Kanaan bani. Hafizee saniin bani. Bani sanii yoo na argoo jiraate. Hafizee na argoo jirtaa? Mute irraa kaasi jee hin dabbaal. Mute irra jirta biroo mute irraa kaas. Yaa mute irra jira. Ee akkas. Amma dabbaal gootu akkaawuntii Aya ustaz. isaa wal cinaa kaayi. Akkaawuntii feebirri. Lakkii Huzeyzii kanaa fi ati wal cinaa ta'a jechuu faleetti bal'aa. Okay. Ammaan tana birrii himuu dandeessa. Miseejiin achirra buuti kaan irratti. Arguu Birrii fi dandeenya. hundaa uummanni nu rakkise jechuudha. Yes, kanaaf baana lakkunu. Okay, ayya. Okay, thank you. Okay, jara keenya warri akkaawuntiidha. Akkaawuntii kaasan kutaa birrii deebisaa.